waaqayyo guyyaa kana hundumaa ayyaana isaaf eebbasaatiin waan nu geggeesseef waan nu gammachiiseef galanni isaaf haa ta'u. Harka walitti rukunnee waaqayyoof galata haalaan. Hallelujah. Maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Beeyin galateeffanna mataa keenya gadi qabannee isa waan gaarii kan qabu, isa tarka nama qaba, isatu nama gargaara, isatu nama eebbisa, isatu haala mijeessa. Maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Yaa waaqayyoo akkuma barreeffame hunduu isaan ta'e waan ta'e keessaa isaan ala kan ta'e tokko hin jiru jedhamee akkuma barreeffame cidhi obboloota keenya yaa waaqsiin ta'e situ keessatti argame maqaa kee waamne si kadhan